Bismillaahi jennee maqaa Rabbiitiin dubbii jalqabna. Imala khayriif gargaarsa Rabbiif furtuu godhanna. Markaza Nuurun Alaa Nuurirra ustaazaaf barattoonni gammachuu qabna. Barnoota diinii kan baraa turre hadiisaaf Quraana marsaa lammataarra eebbifamna. Galaata kan kee mootii olaanaa. Keessummaa diinii fagoof dhihenna ustaazotaaf urjiiwwan teenna baga nuu dhuftaan ta'aa gammada isiniin jenna. Galaata keessan jazaakumullaahun way deebisna gammachuudhumaan isin simanna. Markazi Nuurun Alaa Nuur raabsaa Quraanaaf hadiisaa urjiiwwan guyyuu simattee ilmii diin Rabbiitirra leenjisa. Huruufaaf shuruuxa aqiidaanis ni eebbisa. Barachuu barbaannaan banaa karri isaa kottaa yaa obbolaa wallaala buqqifnee dhaalchifna beekumsa. Barattoonni markaza Nuurun Alaa Nuur tanarra eebbaatti nu geessanii ijoolleen teenya warri dhiiraaf obbolaan keenya sumayyoonni barbaacha diinagdeef kalee biyyarraa nurraa baatani keessaa gubachaa osoo hin jaalatiin gagabroomtanii laalaa gabrummaa ormaan fe'amtaan nu dandeettani diin du'aa jiruu teenyaaf jettanii harka mirgaan sakabattanii jiruufis fiigaa diinii Rabbiitis nu babbartanii alif jettanii huruufan darsii darsittartanii kalaama Rabbii dachiif samiidha Quraana Rabbiis nu babbartanii hadiisaaf shuruuxaaf aqiidaan nu ifjaartanii xaarii hedduudhaan hifannaa malee obsaan bartanii namni facaasee gaaf tokkon haamaa biqilasanii ilmii Rabbii caaltuu nu kadaabdani xaarii fi hurkaa dafqa keessanii eebba teessanii baga geessanii. Markazi Nuurun Alaa Nuur raabsaa Quraanaa hadiisaa urjiiwwan guyyuu simatee ilmii Rabbiitirra leenjisa. Huruufaaf shuruuxa aqiidaanis ni eebbisa barachuu barbaanna banaa karriisaa kottaa yaa obbolaa wallaala buqqifnee dhaalchifna beekumsa. Guyyaa eebba teessanii hundaa gammadaa dhufaa gubataa. Ijoollee ergaa ormaan gubataa diinii Rabbii fi obsaan barataa. Seenaan isin hojjettan adda gammachuun sinii gammannuu sadda. Kalaama Rabbii tokkicha hundaanuu qaraatanii katmiin gammada nuu fudhattanii sartifikeeta gammachuu addaa bagatti geetta. Magra firiin isaa bilchaate gammachuun isaa fagoo addaate dafqaa hedduun gad dhuguu gatee bu'aan gaariin kun kan nu mul'ate. Ustaazarraa ifaan qabate urjiiwwanis hedduu laffaate amiirraan harka wal qabde tarree dhaabbatte mataatu tollaan bobbaan milkoofte. Raabiyaan duree nu taate ga'umsa cimaan kan nu hooggante gaafa baqaatis rakkoo madaamii hunda dandeette ifiif barachaa nus nu to'atte biyya gallaanis nu biraa nafne daran jabaatte nu jabeessite badhaasa kan kee Rabbiin jabaatte caalaa jannata hagoodhu tante. Amiirran gaggaarii markaza keessa nu jajjabeessa dureen hangafii hanga shaneessa ga'ee isaanii silaa odeessa yeroon nan geenne gabaabsa keessa nu tottoo'achuun nu qo'achiisa bu'aa gaggaarii abdachiisa har'arra geenyeef jaratu aarsa itti nu taana bu'aa ba'eessa hundi galmeessa. Amiiran lammaffaa amiirran keessa intala gaarii cimtuu baheessa maqaas nu yaamti galmeen barataa harkasii keessa markazaan baatu nu qo'achiisa biyya ormaattis cimtuu markaza biyya gallaanis waa hin daganne mana kaleessa garan nu cimtee nu jajjabeessa teetti nu keessa. dandeessa. Galata kan kee nu waan deebifnu Rabbi deebisa. Caalaan jannataa kan kee haa ta'u Rabbirraa jazaa. Siifanis jirti amiirri sadeessa, micayyoo gaarii markaza keessa, haadha markazaa jechuun odeessa, dhangaa ilmiidha taree wal taree isee karoorsa, hayyama siitiin urjii naffaza, haadha urjiilee jechuu dandeessa. Waa'ee isii sila baay'ee odeessa, yeroo gabaabaadhaan daangessa. Gaarii namaa namni xiqqoo odeessa, Rabbiin ol ta'ee galata caalaa namaaf deebisa, siifaa deebisu inni hogeessa. Utubaawwan ciccimoo markaza keessa kamaalis ni jira amiirri afreessa, yaada gaggaarii sannuu burqisiisa, ifaasa hangaa urjiisa markaza. Injinara beekamaa markaza jabeessa, akka Hassaan ibnu Saabit gurbaa walaleessa, ilmiin kan guutame Quraanaaf hadiisa. Amiira afreessaa cimaa akka ustaaza, badoo keessa deeme nus kukkuwachiisa, milkii duniyaatis nu habbuukkachiisa, firdoosi haa ta'u Rabbi jazaan isaa. Amiirri shaneessa doktorris ni jirti, maqaan sii Zabiibaa doktoraan beekamti, gaarii fi qaalii intala amala qabeetti, halkanii fi guyyaa asiif achiin deemtu markazuma teetti, ifiifis ku'ata lullee ku'achiifti, urjiiwwan haaraa hamileen cimsiti, yaa qaalii intala bakkalcha gameetti, jazaan kee jannata Rabbi kennineeti. Urjiiwwan teenya markaa si daangessu, amiirran qofaa miti hunduu wal jabeessu, wal kuwakkuwachiisu, wal nu qoqopheessu, bakka ustaazamuun walii saffasiisu, silaa hunda kaasa yerootu nan geessu, tokkoof lama qofa maqaa tatarreessu. Silaa hunda kaasa yerootu nan geessu, tokkoof lama qofa maqaa tatarreessu. Qaasim Nuuraaf Kamaal Yaasini Haliimaas barreessuun, Anwaariif hunda barattoota duubarra hiriirsu, qalbiin na feffeeti yerootu nan geessu, isin hunda sila kan seenaan galmeessu, kumaa fi kitila jazaa keessan Rabbi haa deebisu. Ammas cimtanii isa dur caalaa wal jajjabeessu, itti dhufuuf firiinsa dhufu dachaa milkeessu, abdii Khaaliqaa nu dandeessu. Barattoonni markaza Nuurun Alaa Nuur ustaaza gaarii eeba dhaafamne, jireenya bakka lafoo imalee biyya ormaa seene, rakkoof gidiraan imala bakka isaan hanqanne, akka nam kamuu badootti galee wanni hin hojjenne, biyya ormaa keessaat hojii fiffiigaa beekumsa diinii Rabbi isaa kenne, dhiiraa fi durbaan diin nu barsiisa nurraan qusanne, arjaa ustaazaa kennaa Rabbi isaa diin nutti kenne, dhiituu bariituu hojiidhaaf eegaa dadhabeen jenne, akka waan firii gammachuudhumaan ilmii nu kenne, gara laafessa takka mufanne, barnoota keessa yoo nu dadhabnes abshir nuun jedhe, akka jabaanne ilmii barannu wanni nuun taane hin jiru baaba wanni nuun taane. Alhamdulillahi, sammuu beekumsaan har'a ibsanne, ustaaz Abduu Sabuurtu aarsaa kanan jedhamne itti kaffallaan har'aas geenne. Jazaakumullahu yaa ustaazuna, teessaan Rabbiitti ol kennanne. Jazaakumullahu yaa ustaazuna, teessaan Rabbiitti ol kennanne. Galma guddaa waldaa yaa markazoota gamtaa Rawdatul Ahbaab, qaqqaalee ustaazota mimmiidhayfame, barsiisota urjootaan kumaatamaan qaree nu baasa, waggaa waggaan eebbifamtoota tokkoomanii wal qabannaan gaaraatu nu laaffata, barnoota diinii nu daddagaagsuuf harka wal qabdaan obboloota, dhiiraa fi durbaan beekumsa diinii nu. baaftan. Sammuu hawaasaa diinin qartanii nu bobobbaaftan. Warra gamtaa Rawdatul Ahbaab baga milkooftan. Caayan addunyaas isiniif tole, jazaan jannataan firdawsi mataa isiniif haalaatu gooftaan. Ammas daraan nu jajjabaata, gara fuulduraa akka nu ooftaan. Rabbiin ol ta'ee dacha dachaadhaan firii guyyootaan haa fidu gooytaan. Markazi Nuurun Alaa Nuur, raabsaa Quraanaaf Hadiisa, urjiiwwan guyyuu simattee ilmii diin Rabbiitirra leenjisa. Huruufaaf shuruuxa aqiidaanis ni eebbisa. Barachuu barbaannaan banaa karri isaa, kootaa yaa obbolaa, wallaala buqqifnee dhaalchifna beekumsa. Markazi Nuurun Alaa Nuur, raabsaa Quraanaaf Hadiisa, urjiiwwan guyyuu simattee ilmii diin Rabbiitirra leenjisa. Huruufaaf shuruuxa aqiidaanis ni eebbisa. Barachuu barbaannaan banaa karri isaa, kootaa yaa obbolaa, wallaala buqqifnee dhaalchifna beekumsa.